Alhamdulillahi rabbil alamin. Buna ganamaa kana rabbiin nu dhorkina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, yaa buna kana mi'aa maal goona gaa? Oromoodhaa ta'u bishaa ganamuu kaanee buna funyaan keenyu malee. Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha isin hundinuu? Harka fuunee bakka jirtanitti. Ganamaan hin seenee na bira amma bari'ee, amma nu aduun ol boo jirti, oluun baarki gaarti. Warri isin biraa galgalaa jira, warri isin biraa maaltu jira, warri isin biraa maali? Akkam jirtan? Nagaa fayyaadha. Har'a guyyaan kun guyyaa gaddaati Oromoodhaa fi Oromoo hundaaf guyyaa gaddaati. Ijoolleen hiyyeessi dalagataa biyyarraa baate hedduun sun bakka takkatti qabamuun hedduu nama gaddisiisaa. Kamaal Galchulleen yeroo duraatiif biyya firraa bahee hajji godhuudhaaf yeroo dura baheen rifaatuun guddootti na dhaga'uun hedduu nama gaddisiisaa. Nama guddaadha. Nama Oromoodhaaf laffa'ee gaagamni kanaa kun irra ga'uun irra hin turre. Garuu hunda caalaa wanni nama gaddisiisa. Yaa Rabbi, faana nu tolchiin tan kadhatan. Yaa Rabbi, faana nu tolchii, bakka deemnu faana nu tolchii. Kamaalis faana abbate. Yeroo duraatiif biyya irraa bahee hajjii godhuudhaa fi yeroo duraatiif Makkaa Madiinaa dhaqee Dooktar Abiy faan ugguuni biyya biraa dhaqan hidhamaa Oromoodhaa fuudhee baasanii xayyaara fiitiin wajji galchan. Hogguu biyya biraa dhaqan biyya biraatiin furmaata laatee deebi'an. Kamaal Galchuudhaa faanaa badee dhaqee guyyuma dura dhaqee ijoollee dila kana, ijoollee hiyyeessa kana wali qabanii bakka takkatti galchuun waan hedduu nama gaddisiisu. Waan hedduu nama gaddisiisu. Kamaaliifis nin gaddaa, gaddana dhagamee dhugatti onnirraa ibsuu barbaadaa. Ijoolleen maasii hiyyeessa dalagataa baate. Ijoollee hiyyeessa miskiina dalagataa biyyarraa ba'e. Ka gammachuu Kamaal Galchuudhaa arkuudhaaf dhaqee shamarran keenya, dargaggeessi keenya qabamee harka diinaa galee gale hedduudhaan gaddaa fi biitti isaanii isaan haa simattuun ja'a, biyyeen biyya isaanii. Kana biraatiin waan takkaa jira, waan akka Oromootti rakkoo qabnu. Daa'imminuu daa'immi mi'aawaan kun hugguutti deddeebitee amma nyaatte ni bushaawa. Islaama bar daa'immi waan mi'aawarraa mi'aawaan daa'ima. Haasawa hunda keessatti shane, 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 shane. Yoo jaartii wal dhabde shane, yoo gufattee kuftees shaneedha, yoo ni jiruu si baddees shaneedha, yoo maal taatees shaneedha. Kuni xiqqoo gaarii miti. This is too much, too much, too much. Mee shaneen mootummaa Arabaa bulchiti moo? Shaneen Suudiidhaa wajjin alliance qabdi moo? Shaneen maalii hojii? Kuni xiqqoon fakkaatu. Waan garii xiqqoo namni tasgabbaayeeti waan fakkaataa faa namoota gartee hamaaliin waliin taane faa jira yookaan namoota ijoollee tanaa wal didu faa jira, isaan faa jechuun bareedaadha. Garuu wahuma dhageenya within a second osoo faraqaa namatti hin yaanne shane, shanee maal godhe, shanee tana Rabbiin soogiddumaa fi qeema Rabbi godhe gaa. Soogidduma gaa ka nyaata hunda keessaa dafne, ka nyaata hunda keessatti waa nu buusan, qimama maasii kan waxii hunda keessa buusan. Shanee tana Rabbiin soogiddumaa fi qimama Rabbi godhe. Waa hunda keessatti shane, tanaas shane, yoo jaartiin walitti aartes shane, yoo maal taates shane, yoo gufattee lafa dhooyte shane, yoo re'een eeydu sarkaa baddees shane. A'uuzu billaahi mina shayxaan. Akkanaa miti. Shanuma tanaahuu bar isinumaatu jiraachisu jira. Silaa isin asirraa shane, shane, shane jechaan oolle shaneetu mee eenyurraa dubbata? Bari hin jirtu dhugaan jirtu kana bar, dhugaan jirtu kana. Shanuma tanaahuu jaalalaatu irraa isin qabe moo? Akkamin namni gufatee lafa dha'uus shane, yoo nam tokko hidhaa seenees shane, yoo maal tahees shane, yoo namni Ameerikatti waa tahees shane. Ameerikatti shane waa takka godhuu hin dandeessu, waa takka illee godhuu hin dandeessu. Biyya Suudiitis sanuma, mootummaa biyya biraati, mootummaa kophaati, humaa godhuu hin dandan. Dubbii kun isin galu maal taatan? Obboleeyyan keenya ka qabame ni gaddina. Nu hundaa gadda, nu hunda dhagahama. Ilmaan Oromoodhaa qabame, hiyyeessa Oromoodhaa ka dalagataa biyyaa bahee qabame, nu dhagama. We feel so bad. Garuu waa hunda maali, amala ijoollee kan isa amala ijoolleedhaa akka nama guddaa yaada, akka nama guddaa sammuu yaaddutti, akka nama guddaa thinkers sammuudhaan waa yaaduu danda'utti yaada. Laata wanni kun akkamitti dhufuu danda'a? Maalirraa dhufuu danda'a? Oduu qabna, oduu dhugaa qabna, shaneedha, shaneedha, oduu qabna. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Maali wanni kanaa? Karaa biraatiin wanni himaadhaa jirta dhugguuni hubata akkanatti chikkeettanii teessan hangam takka sammuun teessan haasawa shaneedhaan malee haasawa biraa haasawuu hin beeytaniidha nama agarsiisa. Nama waa beeku. Sajarri kun yoo shaneen jenne haasawa biraa haasawuu hin beeku, haasawa nagayaa afaan Oromoodhaa bireedaa kanaan haasawa tarreessanii gad naqanii haasawuu hin beekanii. Yoo shanee keessan buufne, yoo shaneedhan jenne, dubbiin akkas fakkaata. It's not shanee. Shanee has no power. Gara keenya. Shaneen humna hin qabdu. Shaneen mootummaa Suudiitii wajjin dalagaadhaan jirtu. Shaneen mootummaa Ameerikaatii wajjin dalagaa jirtu. Shaneen biyya galteeti Abiyyii wajjin hunoo Finfinnee jiran. Dubbii si galtee maatan. Akkuma jaarmoota Oromoo kaanitti galtee biyya jirti. Walii irraa haasa'uu dhaabuudha qabna. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Maal taatan, qalbii fayyaa hin qabdu? Jaarmoonni Oromoodhaa hundi galee jira. Akkasitti wadha. Zalaalam ifumaa dalagaa ifii baafnee sammuu tanaas if rakkinee, way shanee akkas nu godhe, way maarree akkas nu godhe laata. Sammuu teessanii waa yaada, gowwaa hin fakkeessinaa. Kaa namni gowwaa qofaatu uummata akkana deddeebi'eetuma haasawaa oola. Nama gowwaa qofaatu shane ganama bari'u shane, shane, shanee maal godhe, yaalmaan shaneedha, yaalmaan shanee maarree. Namuma waan beeyne maayyimii qofaatu zalaalam wahuma takka qofa dubbachaadhaa oola. Namni sammuun isaa banaadhaa, open minded, haasawa olii fi gaditti haasawuu beeka. Garanaanis garasiis haasawuu beeka. Wahuma takka qofarraa hirribaa ka'ee shane, halkan yoo bareeddee lafaa kaates shanee akkana na godhe. Yoo ni laaqanis hin ganis shaneedhaatu harka keessaa qaba. Shaneen naa wajjin nyaate. Maali kun, rabbi jaa? Maali? Maaliif waan biraa faana haasofne? Waan biraa waan haasoftu jira. Kuni dhugaa dubbachuudhaaf. Honestly. Dhugaa dubbachuudhaaf kuni wallaahi gowwummaa nam tokkooti ibsa. Gowwummaa namni kun hangam takka gowwaadha. Yoo duunillee shaadaan teenya bashaneedha. Maaliif namni jecha irra deddeebi'aa oolu, wanni ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam istighfaar amma godhaa, subhaanallah, alhamdulillah, allahu akbar kana amma jaajuuf, namni waan jireenya isaatti yeroo amma jiru irra deddeebi'u guyyaa kaatimaa, guyyaa du'ullee akka gartee kaatimaa ta'e laa ilaaha illallaan sun safaan hin baanee fi irra deddeebi'aadhaatii ja'a, irra deddeebi'aa, subhaanallah, astaghfirullah, allahu akbar kana ja'a heddummeessaadhaa ja'a. Warri maan tana bakka san, bakka subhaanallah tana shanee buufatee, shane hirribaa ka'us galgal gurguduu shane juu, gaafa duullee shaadaansaa shane, shane, shane sojuu keessaa baate. Akkana ta'uu hin qabnu. Shaneen tuni isinumaatu humnatti godhaa ol qabaa jira malee shaneen humna hin qabdu. Shaneen Facebook irra namuma sadii jira. Laala, naa isinii himaa, dhageeffadha. Shaneen Facebook irra nam sadii jira. Miidiyaan ONN sunuu dhaabbatee jira. Warri biyya keessaa nagayaan mootummaadhaa wajjin dalagaadhaa jira. Isinumaatu haasawee ol godhee, ol godhee, ol kaasee, ol kaasee qiyaamaa kaa'u jira malee jarri kunuu isinii quban qabu. Isin galee mee waan yaaddan akkasii yaada. Ifilleen xiqqeessina. Namni isin dhageeffatu maybe dhiiroo nama kana qalbiitti qaadamu. Sammuu fayyaa qabdi, namni kun maal ta'e? Maaliif namni oguu ati dhufte osoo hin dubbanne waan dubbachuu deemtu hunda beeka. Namni akkasii godhuu hin qabu, namni waa beeku. Namni waa beeku akkasiif godhuu hin qabu. Dhiiroo caffeen hogguu dhufe irra maal dubbachuudha deemaa, namni hawwiin eeguudha qaba. Yooniin waan hin dubbadhu oolanii beekanii jiraatan. Haa caffeen dhufe, caffeen dhiise uuma shanii haasa'uu deema, inni shanuma ja'a, shanuma arrabsaa, maal haasa'uudhaa deema, ni beeynaa, mi dur beeynaa. Caffeen shanuma ja'a, shane shane jeetuma deema. Fagaattu jechuma haaree fidee shanee kana dabaleetuma shanee tana arrabsee gabbu'a. Maal haasa waan haaraa dubbii seenee maal tana. Namni akka si beeynaan ati gowwaadha beekadhu. Namni waan ati haasa'uudhaaf teessu if dura tilmaamee beeynaan ati nama faayidaa qabu miti, nama gowwaadha. Sigalee namni hawwiinsa eeguudha qaba. Dhiiroo arraan tana waan haaree maaliin gannuu dhufe? Torbaan kutee waan haaree akkanaatii haasawee arroo waan haaree maal haasa'uudhaa ta'a? Sigalee yaa ilmaan shaneedha, yaa diqaalaa shaneedha, yaa hattuu shaneedha, yaa maadha shaneedha. Isin beeyna shanee. Isin beeyna. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Maal dubbiin akkana? Maal namni? Maal ilmi namaa akkanatti ta'uun maali? Hay, namni addunyaa nuti gubbaa jiru tana gubbaa jiru. Namni qilleensa nuti baafannu kana baafachaadhaa jiru. Namni nama barate guddaa kana keessa jiru. Waaw! Namni yaaduudha qaba, yaaduudha qaba, namni yaadu qaba. Uumama takka qofa shaadaa rabbiin shanee nu godheetuma shanee, shanee, yaa maarree, yaa firoo maashoo, Suudittis maarree sii godhe, yaa firoo maashoodha, Ameerikatti siitu kan nama godhe, yaa firoo maashoodha, Awurooppatti siitu kana godhe, shanee harka keessaa qaba, yaa firoo maashoodha, siitu jaartii wajjinis wal lolchiise, yaa firoo maashoodha, bakka dalagaatii si dhufee dhaariise, shanee, shanee harka keessaa qaba, bakka dalagaatiin areen irraan tana. Yoo akkana jenne, shaneen tun power kanaa hin qabnu, power kana dhaynee gubbaa keenyee maali? Waa hunda keessa soo yoo akkas taate bara shaneen hizaabarra humna qabdi jechuudha. Hizaabarra. They are so powerful jechuudha, beekadha. Yooni mootummaa Suudii dhayxee ajajjee uummata kana qaba hidhaa jechuu dandeesse. Yoo Ameerikatti dhuftee State Department dhayxee uummata kana keessaa shaf jaayaa isaa hidhaa jechuu dandeesse. Shaneen bar humna qabdi jechuudha. Indirect wanni jechaa jirtan bar kana. But we are saying shanee has no power at all. Shaneen jaarmoota Oromoota wajjin galte. Daawud Ibsaa daawun of Finfinnee Arkiiloo irraa not even 2 kilometers Gullalleen bakki inni jiru. Sii galee? Awara dhugee anoo eenyu tokkicha baadiyyaa irra funyaan kaa'ee. Yaa ati nama umuriin gaammaan tana mummurtee maasii nan gaddaa fi rabbi ijii ana dhiisi. Awaan keessaa na baasi gurba. Eh? An garuu maanoon tuqaa abshir je. Silaa fi viidiyoo tiyya muraa ooltanii, muraa ooltanii maanoon tuqu. Waaniin kalee je arra deebi'een faalleessu. Waaniin baatii kutte je arra deebi'een faalleessu. An straight sammuun yaada haasawa. Waaniin ammaas amata dhufutti qaanfadhu arran dubbadhu. Waaniin arra dubbadhe amata 10 boodaas ittiin qaanfadhu. Maaliif? Sammuudhaan wahii yaaduun qaba. Hizaabarra siyaasaa keessaas hedduun ture, hedduun bubbule. Lafarraas bubbuleetiin jira. Hizaabarraan smartiidha. Namni nama gowwaa wanni beektuun wanni inni kalee jee irraanfateeti arra waan biraa jedha. Waan baatii kuttee jee duruu irraanfatee ammaas baatii sana waan biraa jedha. Waan bara dheeggaddaa jee irraanfatee bara waan biraa jedha. Caffee is not that kind. Caffeen nama waan jee tartiibaan jechi kun badaadhaa firraa laalaadhaa. Wanni tun hallayya na buufti firraa laalaadhaa. Waan tana yoo gartee maatiin na duubaan dhuftu dhageessittiin qaanfadha ifirraa laalaadhaatiin dubbadha. Gaariidhaa miti. Kanaafuu jara keenya, wanni guddaan dhufeef ijoollee teenya ta Suuditti Makkatti qaqqabamtee gadda na dhagame dhugatti onni irraa ibsachuudhaa fi ilmaan hiyyeessaati. Ilmaan qotee bulaadhaa. Bakki itti galuudhaaf deeman isaan duraan bakka bareedduudhaa miti. Mootummaan isaan qabdillee mootummaa mirga namaa eegduu ta nama kabajjuu miti. Mootummaan Suudiidhaa mootummaa baalageedha. Mootummaan Arabaa hundi mootummaa baalageedha. Arabni gowwaadha. Arabni baalageedha. Arabni sirna hin qabu, kabajaa hin qabu. Namummaan beeku. Arabni addunyaarraa uummanni wasayni gowwaa yoo jiraate uummata Arabaati. Uummata mahayyimii waa takka hin galleef. Uummata gurraacha kana rabbiin nuuf uume beekan. Gurraacha kana nama coraan gurraachaa kana rabbiin gooytummaanuu akkuma nuu dalaganiif nuu uumetti beekan. Gabra keenya beekan. Arabni hangan takka gowwaadha. Si gala. So warrummaan biyya Araba gowwaa kana keessatti akkasitti heddummaatee walitti qabamu sunuu ammaas gowwaadha. Dhageessu. Warrummaan biyya Araba gowwaa kana osoo beekanuu ummata mirga namaan een Ummata kabajaa hin qabne kana osoo beekanuu achitti wal gahee walitti dhufe sun isaanuu gowwaadha. Silaa gowwaa ta'uu baatan hin qabaman. Silaa gowwaa ta'uu baatanii if dura ofirraa yaadan. Biyyi tuni biyya dimokiraasiin jirtuu miti. Biyya ummata fiitiifuu mirgan eeyne. Nutuu biyya namaa jirraa, mana namaa dalayna. Akka isa wali qabamnee yoo nu harka maaltu nurra gaha jedhanii silaa yaaduudhaatu irra ture. Dadhabbina keessan namaan hin qabatinaa. Yaaboo numaa belleeysee edaanuu biitti Suudiidhaa waa biyyatti wali qabamanii miti. Waa biyyatti wali dhufanii miti. Gammachumaan dhageessu dogoggoraan wali qabamne nutuu malee badiin teenyaa ja'a ifirrattis deebisuu bara badii. Shane maaliin nu godhe? Shaneen nu godhe. Shaneen walitti qabamaan isiniin jette. Shaneedhaatu dhaqee walitti isin qabee manaa guuree koottaa kamaal galchuu simattaniitii koottaadhaa isin walitti qabamaa isiniin qabsiisuu deema. Shanee akkas jedhe. Akkamiin namni Su'uudii Arabiyaa, biyya mootummaan si gowwaadhaa, uummanni si gowwaadhaa, poolisii gowwaa keessatti namni dilli sun hoteela kireeffatee Ameerikaadha seetammo, Oromiyaadha seetammo, biyya keessa seetammo gaafa walitti qabamtan if qabsiiftan. Dhugaan jirtu kana. Isinaa shane seera heeraa fi seera biisanii akka gaarii beektan. Achi jiraattan. Akka isin baqataa distii namaa dhiqu, baqataa re'ee namaa eeguu miti, warri biyya saniitu wali qabamuudhaaf akka mirga hin qabne ni beektan. Wajjirraame? Isinichi biyya namaa keessaa re'ee jala fiiguu miti. Isinichi keessaa gaala jala fiiguu miti. Isinii distii namaa dhiquu miti. Warri biyya sanii, abbaan biyyaatu mirga walitti qabamuu hin qabu. Mootummaan sun mootummaa diktaataraati. Mootummaa nama hunda ofirraa eegdu. Achi keessatti akka loonii waliin yaatanii, akka beeyladaadhaa. Akka beeyladaa namni uleen oofutti waliin yaatanii, waliin qabtanii akka loonii takka tetteessan. Haye. Maaltu walitti qabamaadhaa isiniin jedhe osoo biyya tana beektanu? After all, ammaas deebitanii nama biraa complain gootan. Maaree nu qabsiise, maaltu nu qabsiise, maaree harka keessaa qaba, shanee harka keessaa qaba. Shaneen manaa isin guurte. Dhugumaan loonii haa yooni shaneen dhuftee mana keessanii isin guurtee isin geessite, dhugumaan loonii haa. Loonuma kan namni dhaqee uleedhaan bobbaasee mooraa keessaa uleedhaan tumaan moora galchu looni horiidha. Si galee? Akkas taatu gaa re'ee eeydan sanuun geessan yookaan gaala eeydan sanuu yookaan loon jala fiigaa ooltan sanuun geessan. Ani hin jenne, tana dubbii ja'a. Tana dubbii ja'a, ani hin jenne. Namni akkamitti biyya Arabaa keessatti namni guune waltajjii guddoo akkasii yaamu hayyama gaafata. Biyya kanatti ilaal, biyya Ameerikaadhaa kanatti, biyya amma dimokiraasiidhaa, biyya namni waan fedhe dubbatu, waan fedhe haasawu, namni bakka fedhe dhaqu, daangaan qabdu asitti, daangaan qabdu. Nam kun meeqaa ol goondeessa. Garuu beeksisuudha qabdi. Isin Ameerikaadha seete immoo akkamitti biyya Su'uudiidhaa tan Arabni nuu namsha wajjin deemuun dhoorkaadhaa keessatti hoola kireeffattanii inumaa akka nama biyya mirga namaa eegdu jirutti wal qabtanii tette isin akka loonii. Jedhe ol seeti isin guure. That is your mistake. Your mistake. Namni galaanni fuudhe hoomacha qaqqabataa itti Oromoon. Namni galaanni fuudhe hoomacha qaqqabataa. Amma eega badii keessanii walitti dhuftanii shurxaan isin guure. Shanee akkana nu godhe, way shanee akkas nu godhe, shaneen humna kanaa isaa fuute itti yaadde. Shaneen humna kanaa isaa fuute, isaa fuute. They have no power at all, jara keenya. Mee isaa fuudhan. Dhiroo silaa shaneen hin jiraanne eenyu itti rammaasi? Waan kana nam tokkolleen naat shanee, naat AWO, naat KWO, naat OPDO tokkolleen harka keessaa hin qabu. Ka if qabsiise isunuma, ijoolluma teenya, ijoollee Oromoodhaa achi wal geesseetu beeyladaadha. Beeyladaan if eeguun beeyne. Waa ofirraa ilaaluun beeytan. If dura waa yaaduun beeytan. Loon wali qabame namni. Abbaa fedheetu nam tokkootu ulee takkaan oofa. Silaa namni ugguu qabame halaalallee nama ofirraa kaayee silkii itti kennee, silkii jira, selfoonii jira. Aboo, yoo gartee shurxaan dhufe nurraa laalaati, nu dawwalaa, gartee karraa mayna. Si galee? Silaa namni smartiin namallee ofirraa halaala kaayee selfoon itti kennee, aboo, nuti asi wal geenyaa, bitti kun biyya badduudha. Nurraa eegaadhaatii gartee nu dawwalaa yoo dhufan. Jedhanii walitti himanii, silaa gusaa achi dhufan silkii dawwal duraa kan irraa maqan jechuudha. Waan inni sun walgahiin fakkaattu. At least they can do that. Silaa loon ta'uu baatanii, silaa beeyladaa ta'uu baatanii, they can do that. Garuu ayiliin qaban ka'a. Re'ee eeganirra wayyaadhaa miti. Hoolaa eeganii fi gaala eeganirra akkasuma yaadan. Akkuma gaalaa san yaadan, akkuma re'ee san yaadan, akkuma hoolaa san yaadan, wali qabanii akka tatta'an mataa dhaabanii biyya namaa keessa. Biyya namaa keessa. Amma deebanii abaluu nu qabsiise. Abaluu harka keessaa qaba. Abaluu akkas nu godhe. Dadhabbina sammuu teetii maaliif namarra keessa? Dadhabina haganumaan isitti barbaade. Namni harkaadhaa jira. Namni hundinuu waan eenjuu kana jedha. Sababa jarri kun akkamitti Suudii keessatti ifee walitti dhufanii walitti qabamanii, isa jarri kun maal tallooni moo nama? Hayi. Biyya mirga namaan eenyu osoo beekanuu walitti qabamanii eenyu nu qabsiise jechuudha deeman ifiif if qaban. Ifiif if qabsiiftan walitti qabamtanii. That's it. Ifumaaf wal geessanii walitti qabamtanii if qabsiiftan. It is your mistake. Garuu qabuu keessan hedduun itti gadda. Sammuutu isin yaadin malee qabamuu feetaniitii miti. Dogoggora ifirra dalaydan. Osoo itti yaadin dogoggora mataa keessirra dalaydan. Dogoggora keessanii gadda. Badii ifirra dalaydan irratti gadda. Anis akka lammiidhaa isiniif hin gadda. Ittiin gammadu qabu keessan. Waan simple godhuu dandeessan silaa namaan mari'attanii. Hogguuni baksee wal geessan nama afurii shan ala keessanii halaala street gubbaa halaala atichi taa'e, ati karaa kanaan qabe, ati karaa kanaan qabe ta'ee, waardiyaa akka waardiyaa waraanaa achiin keessanii yooni gartee walgahii jirraa, biyya kanatti namni dilli kun walitti dhufuun dhoorkaadha, hin eeyyamu, ni beeyna. Duuba yooni naannoo kana shurxaan dhufe silkii dawwalii nutti bigartee, waan kan akka waltajjii hin fakkaanne goonaa jettanii silaa nama kaattanii, namni sun hogguu achi poolii dhufe silkiidha, aboo jedhu dhufeetii karraa maqaa. Hoggusuma diidanii akka gartee nama waan biraati, akka nama deefaa gaafachuu dhufee fakkeessuu dandeessan. Silaa balaan tun hundi hin dhuftu. ታሞ ከመማቀቅ አስቀድሞ መጠንቀቅ። ሰው ላይ ከመላከክ፣ ታሞ ከመማቀቅ አስቀድሞ መጠንቀቅ። Waan silaa ifiin dandamachiiftan, tooftaa ifiin dandamachiiftan hedduudha jira. Hedduu. Amma hogguu shanee jettan, shaneen tun mootummaa Suudiidhaaf bulchite. Suudii maaliin maa warra bar faallaa shanii ture hedduudha. Ijoolleen teenyaa otoo hin beeku ta faallaa shaniidhaa irra hedduudha. Shanee Suudii keessa meeqaa jira? Si galee? Akkasii yaada. Akkuma loonii, loon ganama ka'ee samii ilaalaa mar'atu oon jenna shanee heetanii. Si galee? Akkuma loon ganama ka'ee mar'atu hirribaa kaataniituma oon jenna. No. Sammuu teessanitti faayidaa waatti yaada. Waan keerii faa dubbadhaa yeroo garii. Zalaalam jaartii walaltuus wayaan shanee akkana na godhee, wayaan shanee natti nan bifne, maal si goote, jaartiidhaan wal dhabnee, shaneetu harka keessaa qabaa, ah, way waan shaneen na goote moo, bultii tiyya hunda shaneen na diige, maali? Beeyladaa wal geessa. Oromollee maqaa balleessan, Oromollee maqaa gaddaaftan. Oromollee maqaa balleessan, Oromollee. Maaliif maqaa tokko waliin nu yaaman kaa Oromoo jedhanii, Oromoo Oromoo nuun jedhii miti. Maqaa tokko waliin nu yaaman, Oromoo cufti kun gowwaadhaaf ta'a namni, Oromoo cufti kutti beeyladaa looniif ta'a namni. No. We are not that fool. Maal taatan? Namni waan isarra ga'e wuma takka shaadaadha, shaadaadha. Moo subhaanallah, astaghfirullaadha. Haye. Akkasitti itti yaada. Kolkoleen tun ani isin dammaqsuudhaaf yeroo hedduudhaan carraaqe. Kolkolee tana waatti himee dammaqsuudhaaf silaa na dhageessanii arra gaagamni kun isin gahu. Silaa haasoo Caffee Raammis jala deemtanii silaa sammuun teessin hoyyoitti. Gaagamni kun isin gahu. Qaaniin tun isin geessu. Nama keenya, nama kabaju, nama guddaa kama argachuu illee hin xiqqeessan. Yeroo dura inni yeroo duraatiif biyyarraa bahee qaaniidhaan biitti hin galchisan. Amma laale, ilmaan Oromoodhaa adda wali qabee qabsiisee galeeni Abiyyi faan nama hidhaa jiru, Oromoo rakkataa hidhaadhaa baasee xayyaara fiitiin galche biyyatti. Kamaal Galchuu guyyaa dura bahanii maqaa gaddaaftan. Isinii maqaa balleesse. Badiin tun ta Kamaaliif beekadha. Asitti ma Kamaal badiin qabu. Isiniitu Kamaalillee maqaa balleesse. Kamaal yeroo duraatii biyyarraa bahe akka hiyyeessa Oromoodhaa hidha guuree galu isinii godhe. Isiniitu maqaa hamaa kana kenneef. Ijoollee kolkolee waa takka illee hin beekne maayyimii ol geesse. Nama keessan hayyuu kanalleedha gaddaaftan. Amma namni biyyaa dhage maal jedha? Hogguu Abiy biyyarraa bahe, Abiy hidhamaa Oromoodhaati baasuudha baasee dhufuudhaa ta'a, namni abdiidhaan eega. Abdiin eega. Kamaal Galchuu yeroo takkitti carraa harkatee maqaa hajjiitiin Suudii dhaqe kan yeroo takkitti, his first time eega biyya gale isaa carraa takkitti hirkatee hajjii godhuudhaaf Suudii dhaqe kana maqaa hamaa kanaan hogguu biyya galchitan xiqqolleen qaanfattanii sitti dhagamu. An hedduudhaan gadda. Amma maal jedhee warri biyyaa bara akkatti Kamaaliitu ijoollee dubbisuudhaa walitti qabee, ijoollee Kamaal walitti qabee akkuma jirutti wataaddarri Suudiidhaa qabee galchee nam dhibba meeqaa jedhama warri biyyaa. Eenyu qabsiise? Kamaalii walitti qabeeti akkasi qabanii itti rafne. Maqaa hamaa kana maaliif kennitaniif Kamaal yaa'oo? Mee Kamaalumallee yaaddanii yoo dhugaan jaalattan, yoo dhugaan deeggartan, Kamaaluma fillee yaaddanii. Namni kana wal godhaa, namni nama jaatu kana godhaa. Namni nama deeggaru kana godhaa jara keenya. Ee bada'ana, ee bada'ana, ee bada'ana. Sanuu yeroo duraatiin his first time Kamaal Galchuu bar biyyarraa boonsaa bar yeroo duraati maqaa jiidhaatiin eega biyya galee. Takkittuma dura beekanatti maqaa hamaa kana dibdaniif. Maqaa hamaa kana. Wallaahi tun tan bo'an malee tan koflanii miti. Namni Kamaal deeggaru boohuudha qabdan silaa. Silaa wanni loltan, wanni nama arrabsan jirtu, silaa qofi laattanii gatteessanii nyaq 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 jettanii boo'uu qabdan. Sik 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 jettanii boo'uu qabdan. Maarrabii guurattanii. Way numaa badii kana hojjete. Way goota keenyallee maqaa balleessine. Way goota keenya maqaa balleessine. Way wallaaluma keenya akkana nu godhe. Way wallaaluma keenya akkana hunda nu mude. Maalu silaa walitti qabamuu baanne. Maalu silaa ifillee galle isa maqaa balleessuu baanne, silaa akkas jechuu qabdan silaa. Gatteessanii nyaq nyaq jettanii boochanii. Si galee isin garuu bakka boosa shawaduudhaaf ni beeyna, ni beeyna nama nu godhe, ni beeyna nama akkana nu godhe, shanii harka keessaa qaba. Gadda keessa kana dhoysuudhaaf shanii harka keessaa qaba, ni beeyna. Kunoo shanee godhe, warra akkana godhe ni saaxilla. Awa jara keenya dadhabi, jarrichi wali qabe sun cuftinuu dadhabbii ifiitiin qabame. Jarrichi wali qabame sun hundinuu dadhabbii ifiitiin qabaman. Waa yaaduu hin danda'an, gowwaadha, beeyladaadha. Beeyladaan biyya poolisii nama barbaadu keessatti mana tokko keessa wal geessee hogguu teessee koottaa nu qabaa jechuudha. Poolisii harka bira kutu. This is crime, biyyatti kun wanjala beekadha. Suuditti kan dhagutti namni wal gahummaanuu hayyamaanis ta'e hayyamaan alatti wal gahuu wanjala. Akka waan mootummaa san diiguudhaa deemanitti ilaalamte. Kana wanni isin qaaneesse, Rabbiin qaanii tana ifillee qaanoteetiin nullee qaaneessitan. Ifillee qaanoteetiin wallaalli keessan Kamaal Galchuullee qaaneesse. Kamaal Galchuufillee maqaa hamaa irraan baane dibdaniif. Maqaa hamaa irraan baane kennitaniif. Aboo, Rabbi isin haa billeessu hin jiru. Meeqa isin goona? Isin gorsina, isiniin galtu. Isinitti himna, isiniin galtu. Kolkolee jee isin abaara, isiniin galtu. Mee yeroo garii Caffee Raamis waan haasa'u dhageeffadha. Caffee Raamis kana dhageeffadha waan inni haasa'u. Silaa hallayyaa meeqan buutan? Silaa Caffee Raamis dhageeffattanii hallayyaa keessaan baane kana keessa seentan. Silaa Caffee Raamis dhageeffattanii galgalaa fi ganama shane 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 jechaan ooltan. Silaa gorsa kiyya fudhattanii. Nallee walii galuu baattan gorsa kiyya dhageeffadha. Maaliif? Waan faayidaa qabuun haasa'u. Akkanumatti hirribaa ka'een iyyu. Akkanumatti baaragaan ka'een lallabu. Itti yaadee waan hin dubbadhuuf yooni haasa'u kiyya dhageeffattan irraa fayyadamtanii jetii yaada. Silaa amma qaaniin guddoon tun isin mudatu. Silaa dhaan marettanii. Biyya kana wal gahuun dhoorkaadha. Kamaal Galchullee afeerree jirra. Afeeruu barbaannaa. Akkam goonaa Caffee keennaa silaa yaadnaa jettanii. Mee akkam goona Caffee keenna, maal nu gorsitaa silaa jettanii. Wallaahi isiniin gorsa. Silaa waan gootan isiniif hin himu. Yaa walii galle. Silaa hogguu wal geessan nama shanii fi ja'a halaala kaa silkitti kennaadha. Yoo gartee poolisii naannoo kana dhufe nu dawwali ja'anii yoon isin jee silaa jalaa baatan. Silaa jalaa baatan. Nama shanii ja'a silkii harka harka kaa halaala kaaya keessaa silkii isaanii kaasaadha. Yoo poolisii naannoo kana dhufe yaaboo nu dawwalee katti seeraa ala wal geenyee jirraa yoo ta'in silaa amma balaa tana keessan seentan. Silaa amma kanaan isin hima. Kamaal keenya Rabbiin isaa jajjabeessu. An duraan qaanii karaa kana sirraan ganjee yaanne tasumaa'u silaa maqaa keetii ol qabanii an hedduun gadde. Silaa maqaa kee ol qaban malee akkatti maqaa kee gabbuusaniitti maqaa hamaadhaan biyya si galchuudhaa deemanii yaadeen beeku malee silaa duraan si hima. Silaa duraan si gorsa. Akka ijoollee tana ofirraa eegdu silaa siin gorsa. Ijoolleen tun kolkoleedhaati, horii fi re'ee jala fiiguu malee waa takka hin beektu, ijoollee tana ofirraa eegii silaa siin gorsa. Eenyu? Kamaal keenya. Kamaal Galchuutiin baana. Ijoolleen tun lallabaa malee waa takka hin beektu, sammuun sii duwwaadha. Ijoollee tana eeggadhu silaa siin gorsa. Dhugaan sii beekadhu dhugaa. Ijoollee waa takka hin beekne, ijoollee distii namaa waliin dha'uu malee waa takka illee hin beekne. Ijoollee hoolaa jala fiiguun qalbii garagalchiti. Ijoollee re'ee namaa jala fiiguun beekadhaa, namni re'ee eegu re'een hedduu rakkoodha. Namni re'ee eegu bar qalbii fayyaan qabdu. Arree duriin eege. Re'ee warra keenyaa hin dur eege. Namni re'ee eegu qalbiin irru. Kan gaafa ijoolleedhaa akkas nu gootu re'een maaliyyaa amma nama guddaa re'ee eeguun bar hedduu rakkoodha. Namni guddaa re'ee eeguun rakkoodha. Nuti gaafa amataa 8, 9, 10ti re'ee eeyna. Gaasan power qabna, energydha qabna, re'ee jala fiinee qabna. Si galee? Kunoo namni guddaan ammaan umrii tanaa yoo re'ee eegnaan jedhan fiigee qabuudhaa hin danda'u. Re'ee wallaahi ifin abaara akkam. Yaa Rabbi, asuma na keessaa baasi. Yookaan maraadheetiin kuta. Amma warra umrii tiyyaa warra narra gurguddaadhaa ture eega. Re'ee eegan. Namni re'ee eegu qalbiin isaa fayyaan qabdu. Qalbiin irru. Namni hoolaa eegu akkuma hoolaati. Re'een faan hedduu baddu. Re'een hedduu power qabdi. Hedduu fiigdii naman dhageessu. Bissoo as deebi. Yaa sukkaree as deebi. As hin deebitu. Re'een hafuuraa si cita. Ijoolleen suuta redduun si re'eetti. Manguddoon tun. Manguddoon Facebook akkatti nama arrabsitu redduun, ijoolleen Facebook akkatti waa abaartuun redduun re'ee addachaafatteeti commentii katabdi. Re'ee jala fiigaa faadha commentii katabdi. Qalbiin si fayyaan qabdu. Sammuun irroon. Si galee? Ijoollee kana taatu kamaal galchuudhaa qaanessa. Kamaal silaa beekuudha qaba. Eenyuun naame, nama akkamiin afeere, bakka akkamiin afeeranii, inni silaa hangana beekuudha qaba. Silaa hangana beekee ofirraa laaluudha qaba. Bar ijoolleedha namni, ijoolleen re'ee eegdu aaqila. Ijoolleen daa'imni re'ee eegdu aaqila. Namni guddaan re'ee eegu garuu maraataadha. Maaliif re'een si baraachite? Re'een huccuu si facaasifti. Nama re'ee eegee beekuutu beekana. Akka kiyyatti re'ee anaatu eege. Ammaraachuun ga'e anaa daa'ima anaa ama 8 anaa ama 7 re'ee gaafaan eegu. Guyyarraa re'een na jalaa baddeetumaan gala. Yookaa takkaa bada, yookaa lamaa bada, yookaa takka waraabessi fuudha, yookaa waatu qaba. Sigale maaliif re'een ifiifuu maraattuudhaa si maraachite. Maalayyaa kan gaafa ijoollee akkas nu goote, maalayyaa amma manguddoo Suudii keessaa amma re'ee fi hoolaa jala fiigtan akkam gaa. Umrii tanaan. Cufti maraataadha. Namni re'ee eegu mee ilaalaa, mee itti dhiyaadhaa hojjaasawa. Cufti qalbiin tuqaadha. Homaa keessaa irru.